በገገመደን ከበጀሞፍ ጃለተሞ አመንቶታ ወልዳ ይፈፈይና አዱኛ አከሱመስሞ ዳውቶታ ቲቪ ይፈፈይና ወልዳን ይፈፈይና አዱኛ የሮድ አገር የሮቲ ከራ ሚዲያ ለሐዋሳ ሆጂ ጉርጉዳ ዋቀዩት ቶሎ ሆጅ ቻትሩን ሸንያ ደተማ ሰከናንስ ጋር ለሆነ ሄዱን ከራ ሚዲያ ለሐዋሳ ከና ተጃጅለሙዳኔ በከገረገራ በየከሳ አከሱመስ ቢያ አላ ጅራቹዳኔ ጋና ሞኒ ተጃጅለ ወልዳ ይፈፈይና ከሰቲ ከነሙ ከና ሐለ ሰልፓዳን አርገቹዳን ወልዳ ከነራ ተጃጅለ ጉዳ አርገቻ ቱሩን ሳኒ ንያደተማ ሱመከናን ወልቀበቴ ጋ ጉድኒ ወልዳ ከና የሮዳ ገረ የሮቲ ሰፊሱዳን አመሞ ዌብሳይቲ መታ ሼ ክሬት ጎደቹዳን ዮካሲሞ ኡመቹዳን ጠሎተ ከነብረ ደረን ጋውዳ ፍጋ ዳንጋ ሼ በልፈቴ ሆጂ ወንጌላ ጉዳ ሆጀቹዳፍ ቆፕ ኦፍ ቴጅርቲ ገራ ዌብሳይቲ ቲቪ ፈፈይና ዮካሲሞ ወልዳ ኢፈፈይና ከና የሮዱፍተኔጋ ሮዚ ጅሩከሳ ብሮዘሪን ኬኛ ኦፔራ ሚኒ ሲኒበና ኢፈፈይና ዶ ቲቪ ጀቹዳን ሴንቱ ጋፋ ሴንተ ንጀተን ከለቲዳን ከነ ሲናርገተን ቲቪ ፈፈይና ከንጀዱ ከና አርገቱ አቹማን ሆም አባውት ሰርቪስ ኒውስ ሬጅስትሬሽን ኮንታክት ከንጀዱ ከና አርገቱ ጀቹዳ ያጀለ ዙሚ አርገቹ ገልማውቱ ኑረጅራ ጀተን ወር ያደን ዮካሲሞ ገልሜ ዙሚ ሰገንታ ዙሚ ቀምነዋንተ ኤፊ ሰከነረቲ ህርማቹን በርባደ ነሞን ጀተን አስቲ እንገልሞፍቱ መቃ ጀዳ ዮካሲሞ ፉል ኔሚ ኬሰን ኑፍ ገልሜ ሲቱ ቹማን ኢሜል አድሬሲ ከሰን ገልሜሲቱ ቢልብላ ከሰን ዮካስ ለኮብሰ ቢልብላ በሬሲቱ በከ ጅራተን በሬሲቱ ሬጅስትሬሽን ናው ጀዳ ሰከና ገልማው ከሰን ምርከኔ ሲቱ እቹድ አድነቲ ዌብሳይት ቹል ማገላ ከነፈካታ ወልድቸ ከሰት ማልቶ ጀታ ማጅራ ሙለታ አከሚ ቀበ ወልድቺ ዮምቡ ኡሬፈሜ ገረከሚት ሞዴ ማጅራ ሰጀዱፊ ኢንፎርሜሽን ዮካስ ሞ ዋን አርገቹኒ ሲኒፍቶ ዋይ ወልደቲ ከና አርጉ በርባ ኩኖ ሲኒፍ ከአመጅረ ሰከና ራቲ ኢንፎርሜሽኒ ጉቱ አርገቹ ደንዴሱ ዮካስ ኦዴፈኖ ጉቱ አርገቹ ደንዴሱ ረ ሰርቪዚት የሮ ደበሩሞ ሰርቪዚን ተጃጅለ ወልድቸ ከሰት ከነሙ ጀቹዳ ተጃጅል ወልዳ ሰነ ከሰት ከነሙ ማል ማልቱ ጅራ ሰጀዱፊ ማል ፈካታ ዮም ከነማ ሰጀዱዳ ፈከኛፍ ተጃጅል ወልድቸ ከሰጅሩ ቢሾፍቱ ከነርገሙ ኦሮሚያ ከሰት ከነርገሙ ሰገንታን ጉዳን ጅሩ ጅማታፍ ድል በተሰገንታ ጉርጉዳ ሰገንታን ፈይና ሰገንታ ህርክዋ ቀዮ ከሰት ሆጀቱቱ ጅራ አኩመከና ጋላፊን ፍነቲሞ ጉያ ውጃለም መፎ ዮካስ ፈጫሳ ጀደሙን በከሙቲ ሰገንታ ጉዳ ሰገንታ ፈይና አከሱመ ሲሞነ ሞን ሄዱን ፍንፍኔ ብናን ነዋ ሻጅራን ከነረት ህርማተኒ ሰገንታ ጉዳቱ ገገፈማ ከናፍ ዋይን ተጃጅላ ወልድቸ ከሰት ከነማጅሩ ከነፈካታ አቹማን ተጃጅሊ ወልድቸ ከሰጅሩ ከምብራን ሰገንታ ዳይመኒ ቀምና በሩምሰሳኒቲ አከገውም ሰጋሪ ጎደተኔፊ ቢሰገሌ ዋቀዮቲን ጉደቻ አከሳን ክርስቶስ ቲ ጉደቻ ዳይመኒፍ ወልዳን ይፈፈይና አዱኛ ሰከነረቲ በርሲ ሰጉርጉዳ ላቲ ከነመለስ ሰገንታ ፓርትነርስ ሰርቪሲን ጅራ ማምልቶተ ዮካሲሞ ደገርቶታ አበተከና ዮካሲሞ ወልዳ ክርስቲያና ከና ቴሌቪዥን ከና ጅሩ ኢሳን ከና ፍሌ ሰገንታን ንጅራ ከነመሌ ሰገንታ ገስታውሲ ዮካሲሞ መነ በካ ቦቆና ነሞኒ ዱንፋቲን ነመዋቀዩ አርገቹ በርባደኒ ዮኪሲሞ ሃለ ገረገራ ጋፊ ገረገራ ቀበኒ ዱፈኒ በከሳንቲ ከሱምሲ ፈመን ቡለኒ ነመዋቀዩ አርገተኒ ወጅኒን ከደቹዳን ተጃጅለ አርገቹ ደንዳንሌ ኒቀብዲ ወልዳን ኩኒ ሰከናፍ ተጃጅለ ገስታውሲሌ ኒላት ጀቹዳ ለኮብሰ ቢልብላሲን ትፈየደሙ ደንዴሰኒስ ገመኑማን ሲኒ ከኑኒን ደንዳማ ከምብራን ሰገንታ አደርገጎታ ቀብድ ሰርቪዚ መከነከይሰቲ ዩዝ ሚኒስትሪ ጀዳ ገሌዋቀዩቲን አከሱመሲሞ ዋን ሆጀታ ጅረንቲ ሆጅቶ ተጭሞ አከሳንታኒፊ በሩምሰሳኒቲ ወሪ በረተን በሩምሰሳኒን ሚልካው አከታኒፊ ሰገንታን ደርገጎታ የሮ ሁንዱማ ድልበተዋሬ ቦዳ ከንከነሙ የሙተው ኒከምብራን ሰገንታን ሃርሞሊ ዮካስ ዱበርቶታሌ ኒጅራ ውመን ሚኒስትሪ ከንጀዱ ቀምና ኢሳንኩኒ ሰገንታን ሃርሞሊ ዮካስ ዱበርቶታ ኩኒጋ ወልዳ ከነከይሰቲንስ ሆጂ ጉርጉዳ ዱበርቶኒ ከደታኒ ተጃጅላኒ አከሱመሲሞ ከለቲ ገረገራን ወልዳ ከናፍ ዱደታአኒ ተጃጅላ ጅረን ኒጅር ዋንቴ ተጃጅሊ አከሲ ወልድቸ ከይሰቲኒ ከነማ ጀቹዳ ገራ ኒውሲቲ ዴብና ኒውሲን ኦዴፈኖ የሮ የሮቲ ሆጂ ወልድቸ ከይሰቲ ሆጀ ተማጅረኒ ያታ ገራ ሬጅስትሬሽን ከንጀዱት ደበራ ዮካስሞ ገልማኡ
isa jedhutti dabarra namoonni kadhata barbaadanii fi namootni haala garagaraa yookaas immoo biyyoota garagaraa jiranii fi inni kun baay'ee murteessaaf barbaachisaadha. Isa kanaaf egaa namoonni kadhata barbaadan galmeetu isin barbaachisa. Galmee kanammoo websaayitii keenya kanarra seentaniitu galmooftu. Isa kanaaf full information yookaas immoo odeeffannoo keessan guutuu asirratti nuuf laattu fulneemedha. Maqaa keessan guutuu iddoo kanarratti barreessitu. Adireesii imeeliin keessan yookaas immoo imeel adireesiin keessan eessa akka ta'e hin keessu asumaani. Itti aansuudhaan lakkoofsa bilbilaa jedha. Lakkoofsa bilbilaa keessan asirratti barreessitu. Lakkoofsa bilbilaa keessan barreessitanii booda bakka itti argamtan keessuu magaalaa jiraattan sana nuuf keessuu lakkoofsa poostaa yoo qabaattan illee lakkoofsa poostaa keessan nuuf laachuu dandeessu. Galmeessitanii xumurtanii booda asirratti filannoo keessan as keessu jechuudha. Maal tajaajila maalii argachuu akka barbaaddan tajaajilli isin barbaaddaniif gara websaayitii kanaa dhuftanii fi maayinni isa jedhu asirratti barreessitu. Rifeerii qabdu yoo ta'e rifeerii keessan maqaa dhooftanii wantoota barbaaddaniif sana wanta isiniin jedhame wanta ogeessa fayyaa jedhe yoo ta'e ogeessa fayyaa gaaffii qabdu yoo ta'e gaaffii keessan mata duree kadhata keessanii mata duree gaaffii keessanii wantoota irratti akka isiniif kadhatamu barbaaddan sana bakka kanatti guuttu jechuudha. Bakki kun sanaaf kaa'ame sana booda rejistar jettu. Egaan kana malees namoonni dhimmoota garagaraatiif gara waldaa ifa fayyinaa addunyaa yookaas immoo TV ifa fayyinaa kana dhufuu ni barbaadu. Isa kanaaf namoonni yeroo dhufan kanaa daawwannaadhaaf dhufan ni jiru. Dhimmoota isaan barbaachisan irratti asirratti kaamee fi jira. International Visitors Registration dha. Maqaa guutuu jedha bakka kanatti. Maqaa guutuudha. Imeel adireesii keessanii lakkoofsa bilbilaa asirratti keessu. Erga lakkoofsa bilbilaa keessanii booda yoom akka kaatan yookaas immoo yoom akka geessan guyyaa kamii isa jedhuuf jechuudha. In galmeessitu waan barbaadan fakkeenyaa fi bakka buufattan barbaaduu dandeessu. Informeeshinii keessan guutuusaa eessaa kaatanii eessarra dabartanii bakka amma jedhamu kana yookaas immoo gara waldaa ifa fayyinaa kana geessu isa jedhuuf informeeshinii guutuu asumarraa argattu. Isa kanaaf eerpoortiidhaa nama dhufee isin fudhatu barbaaddu yoo ta'es bakka kanatti mallattoo argisiiftu. Daawwattoota meeqan qabaa? Eenyutummoo isaan kana naaf gaggeessaa? Naaf keessumsiisa isa jedhuuf of qopheessuudhaaf egaa odeeffannoo guutuun asirra jiraachuu qabaa jechuudha. Gara waldaa ifa fayyinaa dhuftanii daawwachuu dandeessu haala salphaadhaan. Bakka rejistireeshin jedhu kanarratti egaa hunkii paartineerotaas jira. Namoota deeggartoota isa deeggaran, isa gargaaran, isa cina dhaabbatan, hojii wangeelaa kana gara fuulduraatti itti fufsiisan hin barbaada. Akkuma kana dura namoonni garagaraa gochaa turtanii ammas isa kana seera qabeessa gochuudhaan websaayitii waldaa ifa fayyinaa addunyaa kanatti gargaaramuudhaan maqaa keessan guutuu asirratti galmeessitu. Imeel adireesii keessan ergaa asirra keessanii lakkoofsi bilbilaa keessan bakka kana jiraachuu qabaa. Biyya eessaarraa isa jedhus hin guuttu jechuudha. Bakka kanatti guuttu sanaan booda akka galmooftan ibsuudhaaf egaa asitti footoo gurdii tokko nuuf maxxansitu bakka kanatti. Bakki kun bakka isa kanaaf kaa'amedha. Kanaaf eenyummaa keessan abaluu ani eenyudha isa jedhu hubachuudhaaf iddoo kanatti dabalamuudhaan egaa isinis tajaajila keessan waldaan kun isin irraa barbaaddu bakki isiniif qophaa'e waan jiruuf gara websaayitii keenyaa kanatti dhuftanii hirmaachuudhaan itti dabalamuudhaan hojii kana akka walii wajjiniin saffisiifnu isiniin jenna. Isa kanatti aansuudhaan gara kontaaktiitti dhufnaa. Kontaaktiin kun eenyuun ilaallata? Eenyuun immoo quunnamaa isa jedhuufi namni dhimmi kun isaan ilaallatu, namoonni dhimmi kun isaan ilaallatu kallattii hundumaan iyyuu jiru. Dhimma hafuuraa irratti namoonni isin keessumsiisan jiru. Dhimma miidiyaa irratti namoonni isin keessumsiisan jiru. Dhimma kadhataa irratti namoonni isin keessumsiisan jiru. Kallattii hundumaan iyyuu namoonni kaa'amanii waan jiraniifi isaan kana yoo bilbiltaniif kallattiidhaan yoo bilbiltaniifi namoota kana argachuu dandeessu. Kontaaktiin keenya akkuma beekamu asirra jira. Odeeffannoo walii galaa dhimma kanarratti yaada yoo qabaattan, dhimma kanarratti komii yoo qabaattan, dhimma kanarratti waan dhiyeessuu barbaaddaniif, waan odeeffannoo gaarii argachuu barbaaddaniif isa kanarratti bilbiltanii isin keessumsiisu yookaas immoo namoota isin quunnaman kana argachuu dandeessu. Erga kana jennee booda gargaarsaaf doneeshin jedha. Doneeshiniin egaa dhaabbanni garagaraa waldaa kana bira dhaabbachuu barbaaddaniif egaa isa kanaafis immoo lakkoofsa baankii garagaraatu jira kan waldaan kun itti fayyadamtu jechuudha. Kan mataasheeti maqaa waldaa ifa fayyinaa addunyaa jedhuun banamee kan
socho'u lakkoofsa herrega baankii tujira namoonni tumsuu barbaadan namoonni hojiin kun gara fuulduraatti adeemuu hamilkaa'u jettanigaa isa kanarratti utuu of hin qusatin akkasin dhaabbata kana bira dhaabbachuudhaan deeggartan gamanumaan isin affeerraa. Websaayitiin waldaa ifa fayyinaa addunyaa ifafayyinaa.tv kan jedhu websaayitiin keenya ammarraa kaasee hojiitti seeneeraa. Isa kanaaf hundumti keessan foolow godhaa. Irratti hirmaadhaa, yaadanuuf laadhaa. Isiniin jennaa waaqayyo guddaa baraaf jireenya keessana eebbisuu ulfaadhaa.